أهلا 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 بك يا رمضان، أهلا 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 بك يا رمضان. Bati kabajamtu, bati hunda caaltu, bati sii keessa shayxaanni hidhamtu, tan hulan jannata si keessa banamtu. Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu. Obboleen kiyya, akkam nagaa, fayyaan isiniin jaaga? Insha Allah qophii eegallee waa'ee koronaa vaayirasiitii fi Ramadaana sagalee jalqaba irra gadhiifnetti waa'ee gartee koronaa vaayirasii uummanni akka itti ilaalu fi waan je'amaa jiru gabaabsinee irraa dubbannee turre. Amma insha Allah yoo Rabbi fedhe Ramadaanaa fi koronaa vaayirasiin akkamitti wal keessa deemuu qaba? Dhiiroo, amma dura musiibaan akkanaa ta'u ta uummata Islaamaa mudattee Islaamni keessa bahe hin jiru hidha waan jiru insha Allah laalla. Uummanni Islaamaa, obboleen kiyya, addunyaan eega Rabbiin gartee Aadam uume as jidduu mashaqaan dhufaatuma dabartaa dhufaatuma dabraa kuttee ta'arraa tun tasaniitiin adda taatullee insha Allah musiibuma jennee fudhannasiis. Musiibaan yoo fakkeenyaaf ka fudhannu taate, Nabiyyallah Ibraahim alayhi salaam gaafa inni gartee Rabbiin ummataaf gartee dinniin ija'uun keessatti ummanni sanama gabbaru. Waan gabbaru kanarraa if duuba deebuu wayita dide, Nabiyyallah Ibraahim alayhi salaami gamana gamasiin gamasiin dhufee fi ummanni kun gartee wayita waan kanarraa kan deebine taate booddee waan isaan gabbaran kana caccabsee daakee achi boodaan wayita gartee isaan dacha'an, bikka deemanirraa dacha'anii, maaltu gartee aalihaa keenya akkana godhe jedhanii irraa wal gaafatan. Hogguu kana ifumaaf gartee namoonni Nabiyyallah Ibraahim alayhi salaam akka inni ganda keessatti hafe arkan, gurbaa tokko gartee ka shabaabaa ka Ibraahim jedhamu magaalaa sana keessatti hafe agarree, mee isa gaafadhaa fidaa koottaa jedhanii gartee Nabiyyallah Ibraahim fidan. Nabiyyallah Ibraahim alayhi salaam ni gaafatan gachuu, "Anta fa'alta bi'aalihatinaa yaa Ibraahim? Yaa Ibraahim, siitu kanatti aalihaa keenyatti si kana dalage?" Nabiyyallah Ibraahim alayhi salaam gaafadhaa jeen. Aalihaa keessan san gartee ka isin Rabbi jettanii gabbartan kana gaafadhaa. In kaanuu yantiquun, yoo ka dubbatu taate. Ummanni if keessa deebi'ee akka wanni kun hin dubbanne ni beekan, if keessa deebi'anii if gaafatan jechuudha. If gaafatanii, "Yaa Ibraahim, akka gartee Rabbiin keenya kun hin dubbanne ni beekta. Nutti hanjamtaa miti sii kana dalagee?" Achirraa dubbiin kaatee Nabiyyallah Ibraahimis gartee duba nama hin dubbanne, ka isin hin fayyanne, ka isin hin dararre isin Rabbi jettanii gabbartanii, uffin lakumaa walimaa ta'buduuna min duunillaahi jee Nabiyyallah Ibraahim. Waan isin gabbartanii fi waan isin Rabbi achitti gabbartanii fi isinuu ufuuf jee gartee irraa maganfatee ta'ziiba achirraa eegalan jechuudha. Azabuu Nabiyyallah Ibraahim eega achirraa azabuu eegalan booda ibidda darbuun, Rabbiin ibidda isaaf gartee qabbana nagayaa godhuun deem daawaan jechuudha. Daawaan yeroo san keessatti Nabiyyallah Ibraahim ambiyaadha, jabduu isa mudate. Ummata isa gala deemes akkasuma jabduu mudate jechuudha. Ambiyaa san boodaan dhufees Nabiyyallah Muusaas akkasumatti ummata Bani Israa'el ummanni gartee Fir'aawna azabuu fi hidhaatti akka malee godhuu fi harkaa fi miila cicciranii khilaafa khilaafatti gartee harka tokkoo fi miila tokko waliin fannisuu kan hunda gaggeeffame. Arraas afaan jijjiirattee dhufte fatanaan. Ta akkam ta masgiida nama gayyaastu. Ta akkam ta gartee namni waltin dhufin jettu. Ta akkam ta harkaanuu waliin tuqina jettu dhufeerra. Yaa Rabbi, akkuma uummata san gartee fatanaas duraa san keessaa baastetti nuus tana keessaa nu baasi jenna Rabbii keenyaan. Yaa Rabbi, akkuma uummata saniif gaaf san dirmattee gartee irra aansitetti nuus dhukkuba kanarra nu aansi. Yoo dhukkubni kun gartee makrii uummata kaafiraa ta'es, atis gartee ka isaan irratti innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kayda gartee si Quraana keessa nun jee, isaan mala dha'urraa if duuban deebi'anis anis malaan itti dhaha itti Rabbi. Insha Allah ummanni kun gartee ka ummata mu'minaa irratti mala yaadan, hammeenya yaadan yoo taatanis Atis insha Allah yaa Rabbi mala gartee isaan irra jabaa akka itti yaaddu abdii qabna. Tanaaf obboleen kiyya Rabbiin nu cinaa haa jiraatu, nu haa gargaaru. Ibaadaa fi koronaan maal fakkaatti yoo jette, mu'minni yeroo mashaqqaan jabaatte ibaada jabaata. Fakkeenyoon sii fuudhe. Sahabaan Nabi alayhi salaatu wassalaami gaafa Makkaa jiranii fi gaafa Madiinaa jiran, Makka jechuun amata 13 gartee inni ambiyummaan eegatti kennamteen booda isaa amata 40 ambiyummaan itti kennamte Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaami eegatti kennamtee booda Rabbiin yaa ayyuhal muzzammil qum yaa ayyuhal muddassir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir, yaa gartee mammarataa ka'e ummata dinniini ka'e ummatatti waa himi, yaa ayyuhal muzzammil qumil layla illaa qaliilan, yaa namticha mammaratu yaa nabiyya Allah ka'i gartee dhaabbadhu halkan ibaada jabaadhu laa Rabbii wanni itti ajaje Allah qumil layla illaa qaliilan nisfahu aw inqus minhu qaliilan, halkan kana guutuu dhaabbadhu takkaa cinaa isaa dhaabbadhu maaliin bidducaa'i wassalaati Rabbi kadhachuudhaan salaata salaatuudhaan. Tanaaf obboleeyyan kiyya Makka keessatti amata 13 islaamni achi keessa jiraate mashaqqaa hedduu isaan mudate, makaraa hedduu isaan mudate. Makaraa sana ammoo laakiin ta isaaniif duba deebistu hin goone, ta ibaadatti isaan jajjabeessitu goote. Ibaadaa isaaniitiin haga biyyarraa baqachutti, ibaadaa isaaniitiin haga lubbuu dhabutti, akka Bilaal ibn Rabaah, akka gartee Sumeeyyaa gartee haadha Ammaar, akka abbaa Ammaar, akka gartee Ammaar ibn Mus'ab. Isaan kun cufti warra fi saa'atil usraa yeroon jajjabduu Rabbitti amane fatanaa isaan mudatte sanis gartee qeebalee ibaadaa gaggeesse. Arra teenya tun haa xiqqaattu ammoo fatanuma ishiinis fatanaa masgiida irraa nama baasu irra wanni hamtuun jirtu. Fatanaa masgiida Rabbii cufuurra haramni Rabbii gartee manni Rabbii takkaa amata kuma meeqa takkaa hin cufamin cufamuurra arra musiibaan nu buute hin jirtu. Tanaaf yeroo tana keessatti balaan tun akka gartee gargaarsa godhannuun maaliin Rabbiin akka gargaarsaan balaa tana gartee ofirraa difaa'a goonuun ibaadaan soommanaan maasha Allah bi'iznillah sayakuunu gartee baatii tana keessatti Rabbiin nu agarsiisuu jiraata ajaa'iba qudratihi ajaa'iba gartee dandeettii isaa. Ramadaana booda waan gartee afaanitti kaayanii fi waan funyaanitti kaayanis kamanarraa gataran akka ta'u Rabbi irraa kajeella. Kamanarraa gat haran ka gartee manatti ol guuratanii miti ka yeroon tee dhumte jedhanii ofirraa gataran san ta'uuf jiraata. Wanni asirratti adiraa isiniin jedhu haasoo osoo hin dheereessine Ramadaannii fi ibaadaan akkamii kan hin jee wanni dubbadheef Ramadaanni gartee baranaa masgiidni yoo nu cufame cufameetis jira. Mana keessatti haga dur gartee masgiida salaannu san mana keessatti akka salaannu, haga dur gartee Rabbi kadhannu san daran mana keessattis akka Rabbi kadhannu, haga dur taraawiif bolollu san namoota hanga hojii gartee naannoo mana takka keessa hojii galluun haaskaa teenyaan aalii teenyaan ilmaan keenyaan wajjin akka taanee dabarsinu adaraa adaraa. Maaliif jennaan dhukkubni ka ibaadarraa duuba nama deebisu mashaqqatun aleynaa mashaqqaa nurra taatu, dhukkubni ka ibaadan nu jabeessu fatanaan ta ibaadan nu jabeessitu. Wastaciinuu bissabri wassalaah wa innahaa lakabiiratun illaa cala alkhaashiciin. Salaataa fi sabriidhaan gargaarsifadhaa. Isiin tun salaataa fi sabriin tun namoota Rabbi irratti Rabbi sodaatu malee irratti kaan irratti akkaan ulfaatti jira Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Akkasitti obboleen kiyya qophiin teenya gaa yoo dhadheerattees ilmi namaa laalumsata dhageeffachuu dheeffata. Insha Allah Ramadaan kariimin isin jaa Ramadaana kan khayrii kan ibaadaa kan gammachuu kan fayyaa kan caafiyaa kan gartee dhukkuba koronaa shiish rip godhee nurraa dhabamsiisu ka fayyaa fi gammachuu addunyaa islaamaatii fi alama islaamaa mara dhageessu Rabbi nuuf haa godhu. Bikka jirtanitti Rabbi jechaan isin jaaladha, bikka jirtanitti Rabbi jechaan isin kabaja. Naaf jiraadhaa, urmii na dheeradhaa. Yaa nama laa ilaaha illallaatti amante, yaa nama tokkochummaa Rabbii dhugoomsite, yaa nama kalimatu laa ilaaha illallah dhugoomsite ittiin hojjatte, Yaa nama حبه في قلبه، في حب رسول الله صلى الله عليه وسلم في قلبه، يا نبي رسول ربي جالت ربي تشانس جالد، يا نما ربي جالت ربي تشانس جالد، يا نما مؤمنة جالت ربي تشانس جالد. ربين بك جرت نجست هاتو. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نجينا ترى. أهلا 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 بك يا رمضان، أهلا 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 بك يا رمضان. باتي خباجمت باتي هند جالتو، باتي سي خيس شيطان هيدمتو، تنهلن جنة سي خيس بانمتو. باتي رمضان يا باتي إيمانا، تر رحمتك أبدو يا باتي قرآنا، إران ملكيسي ربي سي خهلنا، إران ملكيسو رحمة سي خهلنا.